tuutana wannummaan isiin isarra zayita san nayxee je'aniif maalirraa kaateeti. Jaartuma Abdii Raggaasaa tana jaartii isaa miiciyyoo xiqqoo fuudhee lal yeroo Abdii Raggaasaa tana zayititti naqeemi. Mayete Jaartuma Abdii Raggaasaa tana zayititti naqeemi. Jaartuma itti naqee jaani maaliif akka itti naqxe yeroo lama ulfa garaa keessaa dhiitee baasee je'aa jirti obboleettiin teenya taa. Yaanni kiyya bari laan nazir kiyya jaartiin miciyyoon gartee zayititti naqxe tuni amma hidhuma namaa haa jiraattu malee haqa isiitii sidhaa sanees rabbi baasee jira akkami baaseedha. Wannummaan gurbaa kana dila kana fatane haqa miciyyoo saniiti waan hunda haasawaniiti mifeeqa milyoon hin baane bar hidha baatee jechuun kiyya haqni miciyyoon sun roorroon miciyyoon sun waggaa dheeraa roorrifamaa turte rabbiin baaseedhaaf hankanin hidhaa namaa jirti malee akkaanala abdiin amma akkana ta'ee ta'uu qofaa miti boodarra asliin kunoo akkana gaffidee wanna gannaqe kuni nama rabbiin itti jiruuf sololiyaan mana dhalaaf jan nama rabbiin itti jiru bishaantu muka jala qoraa jette Oromoon. Akkana bare amma gurbaa bishaanii muka jala qore laal. bar gaafni gadoo hinii sanii bar amma dubbiillaa. Galaanaatu muka jala qore dheeysee jalaa bahuu dadhabe. Karaa biraatiin bifti isaa kun jijjiirame. Amma kun akkanuma maali? Wanti mijiyyoo san inni godhe akkanumattuu numa beekama jechuu waan dubbachuu dadhabamte takkaatu akkana nama godhaa beera. Bar amma akka nuti jennu uummanni dhagahuu qabaa. Amma milyoon tunis. Isin sirriidhaa. Sadale. Haya. Dubbiin Dooktar Asliin Gabbeen kun yoo akkanaan deemte haada hedduu walii quudeem ammoo ni shakke. Ajaa'iba bar. Laali. Beeyta jaffe dubbiin teeti wannaatutu maal jee komodiyaan Shaamin Ibrootiitu himaa beeyta. Dhiifama naa godha. Jecha tokko jee namticha tokko joollummaan takka islaameessitee jee. Haya. Joolleen tun gisee islaameessitu ifiifii sin salaatan gisee asriin geeysees. Haya. Sheekha biraati islaameessi. Subiis akkanaa aksalaan kana jee dirqamatti godhe amma kun. Amma gaa subii kanaas ka'uu dadhabee gisee hunda salaatuu dadhabe. Joolleen islaamaa tun ammoo usteetuma teessee qamaati gariin hin salaattu. Haya. Boodarra namtichi kun gaa deebi'eeti islaamummaa akka isaanii tanana islaameessaadhaa jeen. Islaamummaa akka joollee tanaa. Tan subiis hin kaane. Kaane. Asriis ta'aniituma qamaan. Asriis ta'aniituma qamaan. Haya. Tanaa tanana islaameessaadhaa jee gurbaan sheekat deebi'ee. Jee bar yaabo. Haya. Amma gurbaa nama islaameesseetiitu waan akka inni dalagu jiru kana dalagu jira. Fayyaa argatu. Haada hedduu Wanni asliin baasuu barbaade waan kana. Namtichummaan gurbaa kana warrummaan gubbaa kana islaameessee jala fifiigu jirurraa gurbaan kun amala kana baratee beeka. Dalagaa dhagaa magaalaa bar.
Fayyaa argate waan ajaa'ibaa fidde gudar. Magaalaa. Dhugaa dubbachuun waan ajaa'ibaa fidde. namni akkuma nama islaamisiisa barataa bar gurbaanuu ni filate wanta subii ka'uu hin danda'u takka ijoollee teessee qamaatuu tanaan fedhaa jeeni. Maame san qofaa miti sanduuqa baara kallaa ofii kumii jedhanii tokko jira ammas sunillee saaxilamuudhaaf ta'a. Haya. Kunis sanduuqa guutamuu didee tokko jira kan lubbuu namaatirraan kaayyadne masgiidumaa fi madrasaa malee madrasaa dhuunfaa mataa isaanii ijaarrachaa jirti. Jazaakallah khayra jazaa qayyaan tokko akkatti. Sanilleen saaxilamuudha qaba. Maaliif hawaasa lubbuu namaatirraan kaayyadne masgiidumaa fi madrasaa kan madrasaa kan ammas hawaasa irraa guuraniiti. Manni yaalli godhamuu fi qaba miciyyoon. Yaala barbaaddi miciyyoon. Nan fitadhaa na obsaa laal. Aboona dhageeffadha usaati dhageeffadha. Kun amma kaleessa waan eenyummaa kiyya ibsu qabu jedhee kun Addisu Raggaasaa Baqqala jedha baankii isteetimentii Juun 18 iskiriinshut godhadha hundi keessan. Argaartani kun fuul waan eenyummaa kiyya ibsu qabu jedhee kalee mana abaazarritti kun iskiriinshut godhadha waan eenyummaa isaa ibsu wajjin. Baankii isteetimentii ta'u shooppidha yoo akka hin jenne kun. Godhadhe iskiriinshut godhadhe. Oya isinii guddisa. Maal gootan aga sa'a ja'a kan fidin qiyaamaa fidaniimi. Eessaa fidaniimi isirra raqwaa. Kunooti. Godhattanii amma? Dhugaa yoom dhugaa tayaa yoom soba tayaa. Maal ta'e uummanni. Soba hojii maal goona mataaf dhukkubsira deemaatiin isinummaa warri soba baratan achi cinqama mana eenee mina gabbaa'ine. Dhugaa dubbannee bakka nutti dhiitee bulla maal waa mataa isin dhukkubsaa oola. Kana bakka allaqee daqqaqee nu. Yoo dhugaa ta'e. Minaaminiidha idiitingiidha minaamini jettummoo fiduu dandeetta deemte. Wanni asseentanii yoo dhugaa ta'e minaamin jettaniif hin jiru. Dhugaa amanuu dandeettan allaqe. Dhugama keessan kana barbaannee dhabnee bara. Namuu tureetuma dhugaa yoo ta'e. Doktorri guddaa waggaa 27 kanaaf barate akkamitti soba? How? Awo doktor maal jaan Doktor Asli kana keessatti beeytaani waan Yoo kana mormituun jiraate jedhee ganamaati yoo waadhuma waan biraatiin keessa gatarkaa beeytaa Asli kun waan biraa isinitti hin baasin osoo maallaqaa tanaa iyyanii. Amma wannummaan Asli kana asirratti ol baase waan biraatii jira malee maallaqa kanaa miti. Wanni Asliin akkanatti iyyuuf tana itti eegaluu jirana fakkaatti. turi jalqaba malee qabsoon goolabne. Itti gaan akkas na fakkaatti. Bilaash akkanumatti hin eegalu waatu jala jira malee. Akkas na fakkaatti qalbii tiyyatu. Viidiyoo jarri charchii keessaa guyyaa charchii ooltee asirraa waan nuti hunda qabaane kunoo. Guyyaa wajjin charchii oolan hunda jira kunoo ka viidiyoo na ergan baay'ee jira. Buduu ayina taalle. Atti shawwaduu lamaara tahalno. Barra sadi yuuseeti lama yuuseet tasadafarra boohee beeyte. Ashuuruma baranaa tanaa nyaachuu isaanii kun miliyoonuma 16 nyaachuu isaanii tanaahu rabbiif beekaa je'een jee warri afaan waraabeysaa hiyu. Darumaa nyaachuu rabbiif beeka jee akkuma bu'aa. Joofe! Bar. Joofe jirta?
ninjira ammalaa yaada kiyyaan fitadha. Amma ija keetiin argitee bakka yoo jedhu sana asirreeffattuufi yoo. Galatoo milaala makam godhani beektaa? Dhimma jaarsaa jaartii rabbii qofaaf beekaa kan isan gallu sana. Lachuutu ilmaan Oromootii loogii qabachuun barbaachisu. Intaltii Oromoo yoo hidhaa jiraattees bahuu qabdi hidhaarraa. Dubbiin hinaaffaadhaa akka itti ilaalamtu qabdi caayaatti. Dooktar Qalbeessaan dubbatee jira reefuun tan. Naziirni beeka. Biyya faranjii kana keessattis biyya faranjii jiraannu kana keessattuu dubbiin hinaaffaadhaa akka itti ilaalamu qaba. Hijaan qabduuf gurbaa kana diinummaan qabduuf. Jealousy jedhama jealousy domestic violence jedhama tolkeetiin beeka seera biyya kanaatti mudatan. Yoo ajjeestee diinummaan qabduuf hinaaffaan akka itti ilaalamuu jira. Namni hinaafe nama ajjeesuu dhiisi ifii ni jeesa foqirraa if darba dawaa dhugaa ifiis ni guba. Gugaan jirtu kana. Amantii jalatti dheessuun barbaachisu, ganda jala dheessuun barbaachisu, gam tokkotti qabuun barbaachisu. Lachuutu ilmaan Oromooti. Dhimma jaarsaa jaartii rabbii beeka. Mishoo hidhaarraa baasanii gurbaan kunis Oromoon haa galatoomtu. Uummanummaan kun bari'aa fi gara nyaataa bar uummata arjaa. Osoo waa takka hin hubanne sii galtee ilma keenya nurraa miidhame jedhanii akkanatti dirmachuusaniif intala teessaniitu isinirraa hidhaa jiraati dirmadhaaf. Laal amma dubbiin hinaaffaa bakka tana jirtu beeka. Miyyoo gochaa ajjeechaatti irratti raawwatame. Laal miyyoon hinaaffaan qabdu laal. Miyyoon tarkaanfii kana kan fudhattee fi yeroo lama sadii ol tumaan gochi gara jabeenya dubartii ulfaa tarkaanfiin humnaan tumanii daa'ima irraa baasuu suni ajjeechaadha. Akkasitti ilaalama. Namni lubbuu namaa daa'ima tokko baase lubbuu nama guddarra qaaliidha lubbuun daa'imaa tun. Ulfa baasanii beek namichi. Ulfa isaa daa'ima isaa garaa baase yakka hojjete akka amantii islaamatti illee. Kan biraa jaartii isaa ta'uu fi fuudhe tanatti qaanfachuu namoonni si beekan kakaasaman. Itti qaanfatee akka jaartiin qabnetti tabiraa irratti chiit godhu. Namichi gocha sagaggaalummaa haadha manatti raawwate. Hinaaffaa osoo hin taane gocha hammeenyaa gara jabinaan irratti raawwatamurra dhaabbattee tarkaanfii lubbuu fudhatte biyyoon. Amma kun hinaaffaan jedhama. Warri keenya kan islaamaa ammoo namicha gocha akkanaa hojjete kana gocha kanaaf jecha tarkaanfiin kun irratti fudhatame osoo hin jeen gara gargaarsatti deemu nam tokko hoggaa miidhame gargaaruun akkuma jirutti ta'e ammoo akka waan namni biraa amantii biraa qabu amantii islaamaa waan qabuuf gochi haadha manaa isaa takka jaartii isaa irratti bitanii tarkaanfiin kun irratti fudhatametti godhanii gargaarsa hawaasa uummata Oromoo irraa keessaaf hawaasa islaamaatti irraa guuruun yakka kun yoo guuramellee waan haadha manaa isaa irratti chiit godheef zeenni irratti naqamee namni kun ammoo miidhamaadha waan ta'eef gargaaramuu qaba yoo jenillee Oromoon nama gargaaraa beeka akkattu islaamni nama gargaara. Qalbee isaa kiyya. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam Naziiroo. Mee baga jiraatti maagii jirtaa takka maagii ni jirtaa maagii ta'e. Ninjira Naziir ninjira yaa. Amma gaa baga dhuftee bilbila sanillee akkanumatti aslinnuuf dabarsii kennii bilbila abbaa isiillee obboleettii isillee yoo dandeeyse arduma gama asrii galgalaa takka maqribaa fi ishaa'ii fiti akka biyyaatitti fagoon jira halkan mana biraahi. Halka walakkaa dabreetiin jira. Takka jee lama miyyoon tun gadhiifamuu qabdi. Miyyoon tun miidhamtee jirti. Mee ulfi abdii raggaa miyyoo san garaa keessa dhiitee tumee yeroo lama garaa baase bara meeqa keessa yoomi wanni kun ka tahe maagitii. Naziir ammumaan tanaa barkun sigalee amma bilbila amma hunoo amatuma kana. Haaya. Osuma wanni kun amma isa irratti hin ta'in dura jechuu. Kana an bilbila abbaadhaa warra dhiyaasliidhaaf ergeetiin jira keessaan obboleettii isiitillee jechuu fiduu hin danda'a. Haayee. Sigalee. Gaariidha. Waan hunda jechuu bal'inaan isiniif himuu danda'an. Thank you. Ati fixatte amma bilbila obboleettii isii. Asli ergeetiin hin jira bilbila abbaadhaa ammaan tana keessaan. Ta obboleettillee lachuutu yoo dandeeyse isitti himi kunoo asliifaas si barbaadaa meediyaarraa hii. Barmiciyyoon hidhaadhaa baate. Lakki hidhaa jirti tuunii bara obboleettii hidhaa jirti lakki. Obboleettii michiyyoo baanna malee.
obboleettii Miyyoo miciyyooti barra ija banaa kiyya. obboleettii miciyyooti hidhaa jira. Miiciyyoo hidhaa jira obboleettii ishii Michiyyuma amma jira zayita gurbarra nayite jannaa himaa fi hafa. Amma miyyoon tun zayita irra nayite hin jenne gaafa kan abdii raggaasa irratti. Isii tanaattu hidhaa jira. Obboleettii miyyoo hidhaa jirtuu tana wannummaan isiin isarra zayita san nayxee je'aniif maalirraa kaateeti. Jaartuma abdii raggaasaa tana jaartii isaa miciyyoo xiqqoo fuudhee lal yeroo Abdii lama garaa raggaasaa keessa tanaa dhiitee zayitiitti naqeemi.